Reaping the rewards of investing in agriculture. Productivity rises, malnutrition and poverty falls in several African countries. Akka ragaan dhaabbata mootummoota gamtoomanii agarsiisutti lammileen biyyoota addunyaa garaa garaa miiliyoona 900 fi miiliyoona 57 ta'an sababa nyaata gahaa dhabuutiin jireenya isaanii hanqina nyaata hamaa fi kan saaxilamedha. Kanneen keessaas miiliyoona 400 ol kan ta'an lammilee Ardii Afrikaa akka ta'anis ragaan dhaabbaticha irraa argame ni mul'isa. Akka lakkoofsa faranjootaa bara 1963 kan hundeeffame dhaabbanni tokkummaa Afrikaa durii gara gamtaa Afrikaa ammaatti jijjiirame kaayyoolee ijoon hundeeffameef keessaa tokko biyyoota Ardii Afrikaa gidduutti walitti hidhaminsa dinagdee cimaa diriirsuu fi guddina dinagdee ariifataa galmeessuun rakkoo wabii nyaataa lammilee Ardittii furuu kan jedhu isa tokkodha. Gamtaan Afrikaa erga hundeeffame waggoota 60 siqan lakkoofsisuu fi kalaa'us wabii nyaataan of danda'u lammilee gurraachota Afrikaa furuu irratti hojii kana jedhamu hin hojjenne jedhamuun qeeqama. Xiyyeeffannoon dureewwan biyyoota Afrikaa lammileen Ardittii nyaataan akka of danda'aniif kennan laafaa ta'uu isaatiin lammileen miiliyoona 100 lakkaa'aman beelaaf saaxilamuun jireenya gadadoo jiraachaatii jiru. Lammilee Afrikaa miiliyoonota lakkaa'aman rakkoo kanaan waadamuun kan isaan dallansiise. Pirezidaantiin Ruwaandaa Pool Kagaameen dureewwan biyyoota Ardii Afrikaa wayitaa tokko akkana jechuun akeekkachiisaniiru. The communique reflects the urgency of the food security situation in Africa. Gamtichi xiyyeeffannoon isaa inni biraa haala wabii nyaataa Afrikaa keessa jiruudha. Akka waliigaltee maalaabootti dhuun Afrikaanonni bara 2025 tti rakkoo beelaa Afrikaa irratti muudatu hir'isuudha. Haa ta'u malee waliigaltee kana booda haala jiruun biyyoota Afrikaa hedduu keessatti rakkoon kun hedduu hammaateera. Ruwaandaa keessatti rakkoo wabii nyaataa furuuf deeggarsa garaagaraatiin uwwisuuf yaaliin taasifamaa jira. Gahaa miti. Wantin ani mirkaneessuu barbaadu garuu yoo hundi keenya irratti hirmaanne rakkoo kana ni furra. Everyone participates. We are going to fix this problem. Rakkoo hanqina nyaataa kanaan lammileen Afrikaa saharaa gadii jiraatan baay'ee hubamuudha. Gamtaan Afrikaa garuu rakkoo baraabaratti lammilee Afrikaa biyyoota garaa garaa irratti deddeebi'aa uumamuu kanaaf furmaata waaraa kennuu hin dandeenye. Garuu gamtichi ajandaa bara 2063 keessatti dhimmoota adda durummaan qabaman keessa bara 2063 lammilee Ardii Afrikaa wabii nyaataan of danda'an uumuu kan jedhu isa ijoodha. Kana milkeessuudhaaf ammoo hojiin tarkaanfii tokko mootummoota Ardii Afrikaatiin hin hojjetamne. Ragaan dhaabbata mootummoota gamtoomanii bara 2017 bahe akka mul'isutti lammileen biyyoota Ardii Afrikaa 28 ta'an deeggarsa dhaabbata mootummoota gamtoomanii FAO jalatti argamu. Ardiin Afrikaa lafa oomisha qonnaatiif oolu akka addunyaatti dhibbantaa 60 kan qabdu yoo ta'u kunis odoo seeraan itti hojjetame lammilee addunyaa dhibbantaa 70 ta'an sooruu kan danda'u akka ta'e ragaaleen ni mul'isu. Haa ta'u malee Ardittiin tarsiimoo guddinaa fi cimsa qonnaa ammayyaa hordofuu dhabuudhaan hanga ammaatti lafa oomisha qonnaaf ooluu danda'u kana keessaa 10% qofa hojiirra oolchuutu himama. Imaamanni Gamtaan Afrikaa wabii nyaataa Ardittii mirkaneessuuf bocuu qixa sirrii ta'een hojiirra ooluu dhabuun jijjiiramni barbaadamu akka hin dhufne taasiseera. Qabeenya uumamaa Ardiin Afrikaa qabdu karaa seeran alaatiin fayyadamuu fi rakkoon jijjiirama qilleensaa hammaachuun wabii nyaataa Ardittii mirkaneessuu fi rakkoo olii ta'utu dubbatama. Ajandaa 2063 keessatti karoorri wabii nyaataa lammilee Ardii Afrikaa mirkaneessuuf qabame dureewwan gamtichaa wal ga'ii waggaa waggaadhaan taa'amu irratti hojii hojjetame gamaa gamuun kallattii furmaataa hin kaa'an taanaan karoorri qabame osoo galma hin ga'in karaatti kan afuutam. Garuu ammas lammileen Ardii Afrikaa hedduun rakkoo hanqina nyaataatiin qormaata ilmi namaa baachuu hin dandeenyeen qoramaatii jiru.